akkamoltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu ijoo guyyaa kanaa qopheeffanne isinitti himaan Usmaan Baayyuuti. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Araarii magaalaa Waayyuu keessatti qaamoleen nageenyaa namoota shan mana hidhaatii baasanii bakka tokkotti ajjeesani. Namoonni mana hidhaa keessa baafamanii ajjeefaman kunneen Biraanuu Tolosaa, Balaay Xiiqii, Baanee Nagarii, Guutaa Carraanaa, Cindeessa Xaafaa kan jedhaman yoo ta'an isaan keessaa namoonni sadii hojjettoota mootummaa, namni tokko dafqaan bulaa akkasumas namni tokko ammoo qonnaan bulaa akka ta'e ibsameetiin jira. Qabsoon uummata Oromoo boqonnaa murteessaa irra gahuun garee mootummaa bilchiginnaa keessatti jeequmsa uumaa akka jiru saaxilame. Wakti impaayera Itoophiyaa keessatti kallattii arfanii waraanni jeequmsi siyaasaa beellii fi dheebuun uummata miliyoona hedduu gaagaa jiru kanatti ajandaan paartii bilchiginnaa muummicha ministeeraa Abiyyi Ahmad garuu leenjii filannoo filattoota malee leellisuu ta'ee jira. Hundaa olitti ammoo qabsaa'ota sabaa fi falmitoota haqa abaaruun uummata bal'aa afaan fajjeessuun buddeena abjuu nyaachisuu akka tarsiimoo siyaasatti qabatee adeemaa jira. Barreeffamni leenjii ololaa mooraa sirnichaa keessaa miliqee Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii bira gahee akka saaxilutti gareen mootummaa bilchiginnaa qabsoo uummattoota biyyattiitiin hudhamee muddamaa jiru ammas humnoota siyaasaa nageenyaa fi araara biyyaalessaa lallaban humnoota badii abdii keenya dukkaneessuu barbaadan jechuun farrajaatiin jira. Ilmaan Oromoo sadii ta'an magaalaa Harariitti sababa ergama shanee fudhachuun itti aantuu pirezidaantii naannoo Hararii kan taate aadde Misraa Abdallaa irratti yaalii ajjechaa raawwattanii jirtu jedhuun baatii 10 oliif mana hidhaa Mabraa jedhamutti hidhamanii dararamaa jiraachuu maddeen gabaasaniiru. Akka namni namoota kana wajjin hidhamee turee fi boodara mana hidhaatii bahe tokko bilbilaan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif ibsetti namoonni sadeen himannaan kun irratti baname dargaggoo Salamoon Zannabee jiraataa gaara mul'ataa Miliyoon Alamaayyoo godina Arsiirraa Abarraa Sawunnata ammoo baddannoo irraa kanneen qabamanii hidhamaniidha. Akka maddeen irraa odeeffannetti dargaggoonni kunneen iddoo garaagaraatii qabamanii dhufuun himanni walfakkaataan kan irratti baname yoo ta'u sadeen isaaniituu mana murtiitti wal argan malee kan wal hin beekne ta'us himameera. Dhimmi namoota kanaa mana murtiitti dhaddacha cufaadhaan gaggeeffamaa jira kan jedhu namni odeeffanne kun abukaatoon mootummaadhaan isaaniif dhaabbatee ture si'a lama qofa dhufe achiin hafuun amma abukaatoo malee akka jiranis ibsameera. Gama biraatiin ajjeechaa artist Haacaaluu Hundeessaatiin wal qabate hokkara uumameen dargaggoota siidaa abbaa Hayilasillaasee kan magaalaa Hararitti diigame hordofuun hidhaman namoota 50 keessaa 46 mirga wabii maallaqaatiin ba'anis namoonni 4 mataa mataatti wabii birrii 50,000 kafalaa jedhamuun birrii sana kafaluu waan dadhabaniif mana hidhatti hafanii rakkachaa akka jiranis maddeen itti dabaluun gabaasaniiru. Jaarmiyaa Walabummaa Pireesii Teeffalmuu kan Reporters Without Borders jedhamu Walabummaan Pireesii 70 danqamee jira jedhe. Dhaabbatichi qorannaa bara 2021 biyyoota 180 irratti taaseen biyyoota 73 keessatti danqaan jabaa Walabummaa Pireesii akka mudate eeree jira. Biyyoota 59 keessatti ammoo dangeeffamni kaa'amee jira jedheera. Itoophiyaan qorannaa kanaan sadarkaa 2 gadi bu'uun sadarkaa 101 irra yoo teettu Walabummaan Pireesii Itoophiyaa keessatti balaa irra jira jedheera. Itoophiyaan Walabummaa Pireesii ugguruun OMN yoo cuftu gaazexeessitoota 19 hiite keessaa gaazexeessonni OMN Mallasaa Dirribsaa dabalate baay'een isaanii mana hidhaa jiru. Maddi yeroo niiwsii fi BBCdha. Ijoo kenna xumuraatiin pirezidaantiin Chaad Idris Deebiin waraana hidhattoota ofiin faaktii jedhamuun waliin godhame gidduutti rukutamanii lubbuun isaanii darbuu waraanni biyyattii beekseera. Biyyattii waggoota 30 oliif kan bulchanii fi filannoo dhiyeenya gaggeeffame marroo 6ffaa bulchuuf injifachuu isaanii beekame guyyaa tokkoon booda ajjeefamuun addunyaa rifachiiseera. Gabaasa BBC, CNN fi Aljeeziraa guyyoo waari'oo walitti qindeeffate galgala oduu idileetiin isinitti himaa eeggadha. Tole kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun ijoon guyyaa kanaa qopheeffanne kanaan gammaa daawwattaniidha. Oduu isinitti himuun isin wajjin kan ture Usmaan Baayyuuti. Ogeessi kaameraa fi qindeessaan suur sagalee Abdii Jamaal illee na wajjin ture. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii afaan itti fufuu fayyaa ta'u.